Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baada, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barnoonni keenya kan irraa waa'ee jawfiiti. Al jawf. Tamaam. Waa'ee jawfiiti. Jawfii jechuun afaan qullaa afaanii jechuudha. Jawfiin kun bakka lamatti qoodama. Jawf famii fi fam. Famii fi wajawful halqitu jira. Alhal alhalq. Maal inni harfiiwwan jawful famii fi jawful halqii keessa baatu harfiiwwan sadi jechuudha. Harfiiwwan kunniin aliifii fi waawii yaa. Harfiiwwan tunniin yeroo baatutti jechuudha. Harfiiwwan tana keessatti sagaleen ni dheerate jechuudha. Amma fakkeenyaaf baa irratti yoo aliif hin hiine baa jedha. Yoo waawiin itti goone immoo buu jedha. Yoo yaa'iin itti goone immoo bii yoo inni kasra ta'e. Baad alif dhufee maa qablahuun fataadha. Waaw dhufee maa qablahuun dammaadha. Yaa dhufee maa qablahuun maalidha? Kasraadha jechuudha. Tole, gama makaariyyoota isatti haa dabarru. Kunoo. Dabarra kunoo kun joofidha. Arfiiwwan as keessaa gadi baate jechuudha. Ljoofi alifun wa ukhtuhaa wahi huruuful maddi lil hawaa tantahi. Huruufwan tunniin huruufwan maddii jedhama. Bootaa sagaleen itti dheeratu jechuudha. Bootaa sagaleen namaa itti dheeratu yoo akkam reeffa garasitti barreeffamaan isin garsiisisanti jechuudha. Aljoof wa yashmilu tajwiif tajwiif alhalqii wa tajwiif alfamawiidha. Laagaa kana argitanii kunniin afaan kun afaan keenna kanniin keessaa baati jechuudha isiin. Isii maal keessaa baati? Kana keessaa baati jechuudha. Argitanii isinii galee jira jechuudha. Kana fakkaata harfiiwwan sadan bootaan isaan irraa bahanii bakka kanaa isiniin jedha. Kun akkuma amma asitti irratti argaa jirtan kun alif. ويخرج من الجوف حروف المد ثلاثة وتقدم بيانها تقريبا. Harfiiwwan sadantu irraa ba'a jedhee akkuma reef kuni makaarija aliifiiti. Kun ammoo makaarija waawiiti. Uu kun ammoo makaarija yaati. Ii kanaafuu yeroo fathaa aliifiin qaraatan laala afaan akka itti banamu. Yeroo quraana qaraatanillee bakka fathaatti afaan banamuu qaba. Maaliifi fathaa sanirraan amma fakkeenyaaf hamzaa fathaa jechuu qabna. Afaan keenya akka kanatti banamuu qaba. Tolee, yeroo waaw hin qaraanullee afaan keenya marameetiin akkanatti duratti dheeratuu qaba jechuudha. Yeroo yaa'ii hin qaraanullee akka nama seeqatu duubatti deebi'uu qaba. Tamaam, kun ilaala. Baa, buu, bii argitanii yeroo fataha fi kasraa fi dammaa qaraanu bifa amma amma qaraanu kanaan fataha irratti afaan hin banamiin, damma irratti hidhiyyoo duratti akkanatti hin maramiin, kasra irratti ammoo yoo akka kana hin ta'in makaarija wanni nuti guunneetiin qaraanee jennee nuti ammoo ofii qaraanee jirra, maasha Allah, nuti sheeka ofiin jennu tokko hin qabu jechuudha. Yoo ka bifa kanaan qaraanu taate hoo, yoo bifa kanaan qaraanu taate, maasha Allah, qaraatiin teenna akkaan ni bareede jechuudha. Kanaafuu baa, buu, biidha. Maaliif kana keessatti arraba sochoosuun hin jiru. Wayita harfii harfiiwwan tanniin qaraanu wanni nuti arraba itti sochoofnuuf hin jiru jechuudha. Arrabni keenya ofirra ofiitii dhaabbata. Tamaam. Hawaayee harfii maddi maqaa irra baranneetiin jirra. Tamaam. Borirraa inshaallah yoo rabbiin jedhe makaarijoota meeqa barannaa? Makaarija jahan kokkeedhaa baranna. Makaarijoota jahan kokkeedhaa baranna jechuudha. Hamzaadha. Haa barannaa jechuudha.